Harka fuunee akkam jirtanii? Harka fuunee akkam jirtan hordoftoota keenya kabajamoo dhiyaadhaa har'a akkuma reefuu beeksisaa argitanitti haala uummanni keenya keessa jiru xiqqoo marii irraa gaggeessina keessummoota lama jajjaboo wajjin. Keessummoonni lameen kunis warra oolmaya gurguddaa hawaasa keenya biraa qabu. Dhiyaadhaa isiniin jenna. Isinillee warri as keessa jirtan yaada qabdan akka dhiheeffattan asumaanin kabajaadhaan isin gaafadha. Dhiyaadhaa baga nagayaan dhuftan. Baga nagayaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan dhihaadhaa ana haa dhufuu isiniin jenne isin hundi keessaniihu. Keessummeenni keenyas dhufaa jiranii. Dhihaadhaa isiniin jenne. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatuh. Egaa akkuma quba qabdan haalli uummata keenyaa guyyarraa guyyatti daran ta'aa deemaa jira. Waan ifii kana waggaa ni dhiistaa ni dhiista jettus wanni ifii nama hin dhiistu. Sanumaaf akka hawaasatti maaltu nurraa eegamaa maal godhuu qabnaa waan ju'u laalchisee yaada tokko tokko keessummoota keenya lameen kanaa wajjin geggeessuudhaaf qophaa'aa jirra. Isinis dhiyaadhaa isiniin jenna. Keessummaan keenya ka duraa kara deemaa baga nagayaan dhuftee. Dhiyaadhu warri as keessa jirtanis dhiyaadhaa. Akkasumatti waliin yaada dhaggeeffannee akkasumas isinis gama keessanii yaada qabdan. Obboleessa keenya kabajamaa kara deemaa baga nagaan dhuftee dhiyaadhu siin jenna. Hayya Aisha ulfaadha galatoomaan jedha anis wal arguu keenyatti gammadeera ulfaadha. Galatoomi akkuma beekamu gaa reefullee ibsaan ture hawaasni keenya haala hammaa keessa jira. Ammoo obboleessi keenya kara deemaan Daani'el akkuma hawaasni hundinuu ija isaaniitiin argan gurra isaaniitiin dhagayan kara deemaan roga Oromiyaa kan dhaqqabin hin qabu. Kutaan tokko illee jalaan hafne. Hunda sodaa malee nama qaamaan ummata isaa keessatti argamee laalaa ummata isaa san waliin qooddatee nuun gahe jechuudha. Akka nama tokkotti, akka hawaasatti galata gurguddaa, galata hammana hin ja'amne nu biraa qabda. Guyyaa tokko gaafa Oromiyaan dhugaan bilisoomte kabajaa sii malu sii fi waahilloottan keetii fi warroottan wareega qaqqaalii ummata keenyaaf kafale galata addaa ni galchinaaf je'eetiin hawwii kiyya. Amma gara marii keenya ceenaa adde Tuffaahaa Aliitilleen dhiyaattee haa seentuu naa obsaa. Adde Tuffaahaa baga nagayaan dhufte. Baga nagaan bareeddaa ishaa. Tuffaahaa Aliitis hedduu fuulaan beekuu baattanillee nama jaarmaya jirra ja'amu Hundeesse keessaa akkasuma yeroo ammaa hoogganuudha. Akkasitti akkanaa bartaniin barata. Yeroo hedduu dhokattee duubaan waa hojjechuu jaalatti. Har'a ammoo anaa fi obboleessi keenyas kara deeman nu waliin dhiyaachuu qabda jennee afeerraa kana goonee fi akkuma reefuurra deebi'een ibsaa, uummanni lameen kun oolmaa gurguddaa biraa qabanii, isaan lameen illee waa hila jajjaboodha. Waan hedduu waan waliin hojjetan qaban, seenota kara deeman galmeesse keessaa namni tokko ka qooda qabu Aadde Tuffaa fi koree isiiti. Asumaaniin irra deebi'ee isaan galatoomfachuu barbaada. Kara marii keenyaa ceenaa, hordoftoota keenyaa irra deebinee baga nagayaan nuu dhuftan, dhihaadhaa jennaa. Gaa akkuma beekamu hawaasni keenya yeroo mara gadadoo keessa jira. Gadadoo kana keessaa akkamitti bahuu dadhabee? Hawaasni keenya hoo maalirra jira? Hawaasni keenya ka Oromoo waan dursuu fi waan hin dursine adda ni beekaa. Osoo obboleessi kee, obboleettiin tee si cinaa boo'uu dhiichisuun namatti ni tola. Hayyee, daayasporaalleen alaa yoo ka dhiichisu ta'e, ka biyya keessaa, ka qe'ee keessa jiru osoo dhiigni isaa, lammiin isaa boo'u akkamitti dhiichisuun itti tola? Innaawaa jechuu barbaadeetti. Mee kara deemaa, muuxannoo keessaa akkuma reefuu jedhee roga Oromiyaa kan hin dhaqqabin hin qabdu. Kaaba, kibba, baha, jiddugala, kibba bahaa, dhiha, lixa Oromiyaa hundaahuu qaamaan uummata keessa kee keessatti argamtee waan isaanitti dhagahamuu fi laalaa isaan keessa jiran ija keetiin agartee nuun geessi. Geessi haadha jeetii kan nurraa hambisteetu hedduudha. Mee saniin haa jalqabnu. San booda waan uummanni keenya amma itti jirutti ceenaa jechuudha. Gara deemaa, carraasifannaa. Aisha, ulfaadhu, na of kalchisiin jechaa waan ati na gaafatte kana ittan fufa. Itti fufuun fuula dura garuu haadha kiyya dursee afaan saaqqachuun sirrii miti. Adde Tufaayi, waan Abshir. jette jedhi, waan raa Abshir, jedhiiti abshir. sumarraatti fufa jedhi, sirraatti Lakkee fufa abshir dubbiti. sii kanne, ilmi haa dabru. Na dabre. Abshir. Ulfaadhu, hayyee, egaa na dura sokkite akka naan hin jenne. Haa, abadan. Wanti Abadan. keenya, wanti keenya danuun isaanii kan wallaal, namni wallaale, keessumaati warri platformii yeroo ammaa kana jiru fayyadamaa jiran, haala nuti keessa jirru waan dagatan hin se'u, qubuma qabu, ni beeku. Araddaan tokko tokko Oromiyaa kana keessaati gadda isaallee gammachuu isaallee dhiichisee dhuma himata warri akka gara Salaalee kun. Namoonni takka takka immoo san keessa dantaa siyaasaa booccata. Amma uummanni Oromoo warri afaan tokko waliin qabnu, keessumaa gara Salaalee kanatti guyyaa boo'ichaadha, guyyaa gaddaa, guyyaa awwaalaa yeroo weeddisantu jira, yeroo dhiichisantu jira. Warri amma dantaa mataa isaanii kana keessa baatan, dantaa ofii isaanii kana keessa baatan. Yeroon kun akkuma atillee jette, amma humna kiyyaa haga umurii kiyyaa kan nama caalu osoo hin taane, hamma humna kiyyaa Wallo haga Wallaggaa, Wallaggaatii haga Gujii, Gujii haga Darraa, Darraatii haga Baalee kanatti quba qaba jedhee yaada amma humna kiyyaadha. San keessatti wanti an arge, uummannii fi warri dantaa siyaasaaf sirban walii adda, garaagara. Uummanni waan ofii isaatii gaafa argisiifatu, rakkoo keessa taa'ee uummanni gaafa waan ofii isaatii argisiifachuuf deemu, warri biraan immoo dantaa siyaasa isaanii irraa booccachuudhaatiif deeman. Rakkoon Oromiyaa keessaa kan atillee gurraa qabdu Kan anillee ijaan argee beeku sanaa ol ba'ee jira. Oromiyaa keessa wanti Oromoo wanti jiru hin jiru. Wanti hammaa garuu waan baay'ee jira. Gamoo gurguddaan magaalaa keessatti ijaaramee jira. Takka ispaaltilee gaggaariin hojjetamanii jiru. Lama, gamoolee namatti tottolan namoota danuutu Oromoo keessaa ijaarratee jira. Sadi, garuu hundi isaanii hattuudha. Wanti uummataa keessa hin jiru jechuudha. Hanna isaaniidha. Wantoonni argaman kun danuun isaanii warra rakkate kanarraati hatan. Araddaa lolli keessa namoota siyaasaaf bu'aadha. Rasaasatu irratti daldalamaa. Waan isaan sooraarraa borii waa isaan nyaatanii bulantu irratti daldalamaa. Dirree daldalaati. Amma yeroo hundumaadha Oromiyaa kana guutuu gaafa yaadu araddaan danuu keessa rakkoo bal'aan gadhiifamee jira. Garuu ani Oromiyaa keessaati waan warra lamaa baay'ee na dhiba. Araddaa Oromiyaa hundumaa keessaa waan warra lamaatu baay'ee na dhiba. Walloo fi Gujiitu baay'ee na dhiba. Amma akkuma isin quba qabdan, dheengadda Maccatti akka baalaatti namni harca'e. Quba qabnaa jechuudha. Atillee dhageessee, galaana gamma teessee, anillee dhaga'ee gurraa qabnaa jechuudha. Kan warra lamaan kanaa maa na dhiba? Kan guddaatiif kan Walloo maa na dhiba? Quban qabu, Oromoomtiyyuu quban qabu. Fakkeenyaatiif, waggoottan 7n darban kana taatee Oromiyaa keessatti ta'an keessaati danuu isaanii baay'ee shock kan nuti taanu isa Wallagga keessatti adeemsifame, waan Walloo keessatti fannisanii qaama hormaataa irraa kutanii, haadha addarra rukutanii, waan Boosetitti ta'e kan aadde Kuulii Hawaasi, wantoota shock shock jechuudha, waan Jaal Battee Urgeessaati, kan Gujii kana hundumaan caala. Kan waan hin argeen wantoon so gara dubbii keetitti adeemu suutuma itti deemaa deemna. Wanti Oromiyaa keessatti ta'aa ture, ta'aa jiru, wanta lafarratti hin ta'a jedhamee yoo dhaga'an hin amanne. Kaan dhiichisa kana akka inni itti dhiichisaa jiru akka dantaa ofii taate, akka dantaa ittiin bulinnaa isaa har'a, ittiin bulinnaa dhiichisni isaa har'aa, ittiin bulinnaa har'a wanti inni dhiichisaa jiru, akka inni gochaa jiru. Rakkoon keessaa kan duriirra daran guddaa ammallee waan irra deebi'eetiniin jedha, yeroo keessan yoo hin fudhanne ta'edhaatii fi gamoo gaggaarii maqaa Oromoon ijaaraman Finfinnee keessatti arguu dandeenya. That's good. Wanti kun waan gaarii. Daandilee gaggaarii waggoota 10 dura hin argine arguu dandeenya. Kunis gaarii. Garuu hundisaa dhiiga Oromoodha. Liishoon irraa sun dhiiga Oromooti. Gamoon suni maan koloniin isaa, beamiin isaa, waan foundationiin ittiin lafaan ka'e sun, dhagaan bu'uuraa isaan ka'an sun lafee Oromooti. Sun akka itti namni biraan beekuu fi si keessa kaa'e kan jedhutu jira. Waan argi wanta ilaallee qaba. Waatiin jedha, bar takka wali qabnee ragaa wajjin gaffinnee kan ilaallu, namtichi Wallootti, namtichi Darraatti dhaqee morma Oromoo kuchisiise, namtichi Jaalbattee ajjeesiseetii fi namtichi Horroo Guduruu Wallaggaatti waraana jalqabaa qabsiise nama tokko. Argitee, soo nam tokkicha, namtichi Darraa dhaqee jalqabarratti Asaffaa Kuushiin Baalee deemee fuusisee Darraa mattimoo ajjeesiseetii fi namtichi Horroo Guduruutti waraana labsee fi namtichi Jaalbattee ajjeesise nam takka. Kanaaf siyaasni biyya kanaadhaa akkaataan dhiichisha isheetiillee, akkaataan ajjeechaa isheetiillee, akkaataan gidiraa isheetiillee gola tokko keessaa kaasee jecha. Madda takkarraa kaatee jecha. Oromoon kana beekaa? Uummanni qotee bulaan, uummanni harka qalleessi, uummanni waan Oromootiif bobba'e kuni waan Oromoon kaleessa gochaa ture gaafa ibsachuuf ba'u dantaa siyaasaa fudhatanii deeman fuula isaa dura. Kanaan jedha, kana feettan fufaa, ulfaadha. Baay'ee galatoomii kara deemaa. Addee Tuffaa yookaan Achuma siiga. Agiraatti ta'uun dhaqini. Tole, tole, dhaabe. Aye. Aye. Dooktar Gammachuu Magarsaa waan jedhe beektaa? Ha. Rakkoon Itoophiyaa Oromoo Oromoodhaa fi Oromiyaadhaa jee. Rakkoon Oromootii fi Oromiyaa Itoophiyaadhaa jee. Yaa, akkas. Wanni kun arrallee mirkanaa deemaa jira jechuudha. Mee ati akka yaada keetitti wanni kun furmaata waaraa akkamitti argachuu danda'a? Guyyarraa guyyatti Oromoon boo'icha kana akkamitti dhaabuu danda'a? Akkuma reefu jee, waan ifii kana ni dhiisnaa hoggaa jennus nama hin dhiistu. Maaliif uummata Hin kee dandeessu. akkanatti boo'e hogguu agartuu garaan nama hin danda'u. Duuba mee jecha doktora keenyaa kanarraa maal fudhattee, maal hubatteen jechuu barbaada? Wallahi egaa jechi isaa beekamaadha, kuni nama laalchisu qaba. Wanni nuti irraa barannu akka rakkoon Itoophiyaadhaa Oromoo fi Oromoo Oromiyaa taate sun ifa gala jechuun annaa fi maaliif jennaan, maaliif uummanni kun jiraataadha? Oromiyaan maa jiraatti? Uummanni maaliif jiraataadha? Namni maqaan lamaan kun baduu qabaadha lafa tanarraa sii galee. Badee maqummaan isaan barbaadan, warri ollaa keenyaa barbaadu kun itti haa fufuudha malee jiraachuu hin qabuudha. Sila akka isaaniitiin arra afaan keenya kun as gahee akkatti heddummaannee akka dhumaatii dhumaa turreen, akka itti afaan keenya gaa irra ejjetamaa tureen, arra sila akkuma rabbiitiif as geenye malee silaa asuu hin jirru. Akka rabbiitiif bira dabarree sanii an akkasumatti ilaala. Maaliif maa jiraataniidha yoo taate, ummata biraatiif ummanni kuni gara jiraannee garsiisnaan ja'an gaa kana hangama kiyyaani. Tan biraa yoonii fi jiraatte, waa hunda dura dursee wanni inni nan jechuu barbaadu waa'ee laga Abbaay laalchisee uummata Oromoo bal'aa baga guyyaa kana agartanii jechuu ni barbaada. Baga gammaddanii, baga ifaajee teeysan, laffaatii teeysan, dhiiga keeysan, lafa teeysan, bishaan keeysan arra xumurri itti godhamee hurkaa keeysaniin jechuudha. Xiqqarraa miskiinarraa irra guurrama jechuu dandeenya, maallaqni bikka kanaan tolfame waan si ajaa'ibsiisu. Saniifuu gaa arratti xumura harkataa wanni uummatarraa guuran tun jeetiin amanaa. Baga gammaddaniin isiniin jaa. Wanni tun waanuma saba keenyaati, waan uummata Oromooti. Fuuldura deebi'ee akkuma uummatarraa guurramaa wanni kun tolfamaanii turetti deebi'ee kiisha uummatarraa guurrame sun ammallee maallaqni bakka kanarraa burqo'u isoo biyya biraatiif hin taane, isoo waan biraatiif hin taane, uummata isaa itti tajaajila jeen hawwii qaba. San akkasumatti bira dabra Aayishaa tiyya. Waa'ee laga kanarratti yoo laalchise. Bakka kanatti gaafii si. Baga gammaddanii jette. Baga gammaddaniin kun eenyuuf? Eenyutu gammadee bakka kanatti? Uummata Oromooti. Tole, bareedaadha. Uummata Uummanni Oromooti gammada. Oromootiin yoo baga gammadde jette, dhiiga isaaniitii fi horii isaanii itti dhangalaasanii dirqiidhaan irraa fuudhamanii wanni kun jaaramee eebbifamee, eebba sanirratti Oromoon kabajaan arganne. Yeroo sanitti qe'uma san keessaa Oromoon boo'aa turte. Bu'aan isaatis yoo Oromoodhaaf hin taane, maaliif baga gammaddee jettan? Wanni baga gammaddanii ja'uunii fi wanni kun dhumatee jechuudha. Wanni amata dheeraa uummata keenyarraa sababii bishaan kanaatiin baajinni hangana hin jaamne, maallaqni hangana hin ja'amne, hanga barsiisotaa fi rakkataa fi miskiina gahutti maqaa waan kanaatirraa mindaa isaanirraa muramee bakka sanitti deemaa ture. Warroota saniiniin baga hafuura fudhattan jechuu kiyya, baga gammaddaniin tiyya'an. Tole. Sii galee? Akkas baase. Warra saniin baga gammaddaniin irraa dhaabbatte jechuudha. Maqaa kanaan deebi'amee wanni guurramu hin jiru. Kana booda maqaa kanaan inuu maallaqaahu waan baasaa turan san dachaahu ni harkataniidha. Gaa sila akka nama biyya biraa, biyya bilisummaa qabdu, biyya ummataaf yaaddu jiraate, jiraanne biitti teenya sun biyya ummata isiitiif yaaddu taate, deebi'ee wanni kuniihu ummata saniif kiisha isaanii keessatti deebi'aadha. Numa hawwina gaa, ammallee ganaa hin garree waan tahuu deemu, walumaanuu itti dhufaa jirra. Ummatuma saniin baga gammaddanii jechuudha. Wanni isaa achi keessatti Maaltu Oromoo fakkaata? Akkam fakkaata? Qophiin guyyaa sanii yoo ka jettu taate, tun ta ifiifuu mataa isii if dandeesse. Wanni bakka sanitti deemaa jirtu kan uummanni Oromoodhaa hin hubatin takkaanoo hubatanii laalanii waan godhan dhabaniituma callisanii bira kutaniidha. Maal Ani akka gama agartaa kiyyatti irratti? Akka gama kiyyaatitti, ani ijjiti waan bakka sani na arkite, amma namni wal jalaa fuudhee share godhee waliifis raabsee waan adda addaa irratti haasawaa jiran. Awwaanii share godhuun dhabe ani fi kiyya. Maal jennaan, namni tokko waan takka hoggaa share gootu, yoo wanni sun waan jedhu beeytee fuutee share goota. Gammaddaas. An taraa duraatiif afaan sanillee hin beeku. Maaliif silaa akka gaa kuni maal fiddan, wanni taate taate, eessa jirtan? Humaa hin jirtan, qushaache isin. Huma bakka tana keessatti nan barattuu namni isin lakkaawaa jiru hin jiru jechuudha natti mul'isa. Akkaataan adeemsi qophiin bakka sanii itti eegalamtee fi itti dhumte hoggaaniif ilaaltu, teesseetuu laaluu garaas hin danda'u. Maal jennaan, silaa xiqqishumallee taatu akkuma afaan ummata kaaniitiin godhanitti, afaan mee durillee dursalleen kanniniif afaan Oromoo kana. Sigalee silaa afaan biyyiti sun dubbattu guddinnaan ummanni dubbaturraa himu kam afaan keenya kun, afaan Oromoodhaa kun. Kanuma bira illee dabree silaa arra mootummaan arra nu bulchu kunilleen maqaa Oromooti jennee himachaa jirra. Oromoodha jechaa jirra siigalee. Kana bira dabree, if bira dabree, arra guyya afaan nama biraatiin hoggaaniif achirraa lallabamu, afaan kee waan afaan kee fakkaataatii fi waan Oromoo fakkaataatii fi wanuma takka waan Oromoo fakkaata bakka san keessatti hin agartu. Ani ija tiyya qofa taatee fi isin hundinuu na wajjin waan kana arkitanii hin beeku. Namni hundi ni arka jee numa arkani, ani hin beeku waan callisuu filatanii fi. An guddinaan wanni keessattuu na dhibe, ijoolloowwan teenya sabboonota ani je'ee ayyaadu ta bakka san dheeyxe achi dhaabbattee afaanuma isaanii saniin bakka san haasa'anii, afaanuma isaanii saniin hoggaa deebi'anii nutti as haasawan, ani kopleetuman addunyaan na duubaa jijjiiramte moo akkamisi je'eetuman ifirraa cal je'eetuma bira kutee, hedduu nama dhiba. Kana bira dabree hayyoottan keenya kan silaa nuti if duratti laallu, isaan laallachaa deemnu, hedduu isaanii waan isaan barreessan hoggaaniifin arku, hayyee jeetuman ifumarraa wallee anumaatu hin beekini jeetuma ifirraa numan usuu filadhee. Ati fi kara deemaadhaan arkee nama bakka kana xiqqollee taatu haqeequ, dhugumatti waan hedduu nama gaddisiisaati. Gaa qophiin hangas geessu addunyaan guutuun daawwattu san, addunyaa guutuu daawwata, Afrikaa guutuu daawwachaa ture, afaan Oromoodhaa daqiiqaa takkaaf lamaafillee keessaa dhabamuu dhabuun waan wal nu gaafachiisaati. Oromoo arra eessa jirra? Nuti eenyu? Amma eessa jirra? Akkanumatti bilisoomne jennee fiina? Gatiin afaan keenyaa hoo? Gatiin lafee teenyaa, gatiin dhiiga keenyaa hoo? Eessatti? Eessa jira? Siigalee waan isin hundi keessa if gaddeebistanii ilaaltanii waan kana sila warroottan bulchiinsi ammaan tana lafa tana bulchaa jiru an akkamitti akkana godhan kuni, ani akka kiyyatti akka ilaalu, tuffii guddoo saba kanaa qaban garsiisuu isaaniiti. Immoo beekaa, sababuma saba kanaan jecha bakka kana dhuftanii arra aangoo tana qabattanii tetteessan, ummatuma kanaatu itti dhiigee, qeyroo meeqa itti caccabsee, dhiiga meeqa itti kafalee bakka kana isaan kaa'e. Arra ummatuma kana akka tuffatuun isaanii tuffii keessa dabree, ani wallaa waan hin jee ibsu hin beeku. Ani kun tuffii hangana hin ja'amne. Namni akkam if tuffattaa, if deebitee if tuffattaa? Dhugumatti yoo Oromoo taate ifuma ifumaaf if tuffachiisne jechuudha. Namni illeen akka nu tuffatu karaa banneef jechuudha. Tanuman ja'a. Kanarratti egaa waan itti dabalatuu qabdu yoo jiraatte boodan itti deebi'aa shuu. Hin dabala, kara deemaaf illee carraan hin kenna. Gaafiin ati boodarra gaafatte tun gaafii barbaachistuudha. Yoo dhugumaan Oromoo tahanii jechuudha. Oromoo jechuun dhiiga itti dhalachuu qofaa miti. Oromoo jechuun ideology dha. Ilaalcha. Ilaalaa uummata keetii san beeytee sabboonummaa san qabaachuudha. Warri ammaan tana aangorra jiru irra hedduun namaa mootummaa Oromootii je'eeti maqaa moggaaseef. An akka nama tokkotti takkaa mootummaa Oromooti je'ee itti amanee hin beeku. Ittillee qeeqamuu hin danda'ama. Ati ammallee achuma jirtaa naan jaan namni hedduun. Achii bakkuma san jirtaa naan jaan. Ee, bakkuma saniin jira. Hanga Oromoon dhugaan uummata isiif yaadu argattutti bakkuma saniin jira jeetiin itti amanaa jechuudha. Arra silaa mootummaan aangoorra jiraattu jirtu. Fedhan Oromoo ta'an, fedhan Oromoo hin ta'in. Yoo Oromoodhaaf yaadanii Oromoo haala keessa jirtu keessaa baasan ittiin amanaa jechuudha akka nama tokkotti. Garuu akka nama tokkotti humaa godhuu hin danda'u. Maaliif, yaada mataa kiyyaatiin qaba malee akka hawaasa waan hawaasni yaaduutu murtee, waan hawaasni majorityn yaaduutu murteessaadha. Hawaasni keenya yoo kanumaan nuu tahe, haaluma amma itti jiruutu nuu wayyaadha. Tuffii tanaatu nuu gaariidha. Afaan Amaaraatii fi aadaa Amaaraa leellisuun kun nuu gaariidha jedhee ka fudhatu taate, san isaani. Maaliif, wareega qaalii, akkuma atuu reefu ibsite, wareega qaalii hammana hin je'amne ijoolleen Oromoo lubbuu isaanii qaalii wareeganiiti ummata kana asiin gahan. Arra galanni qeeroo kana tahe yaa jarana. Galanni dhiiga keenyaa kana tahe, lubbuun Oromoo gatii akkamitti biyya san keessatti dhabde? Dirqama Itoophiyaan jiraachuudhaaf dhiigni Oromoo dhangala'uu qaba. Dirqama dhangala'uu qaba. Haati Oromoo booyuu qabdi biyyi san jiraachuudhaaf. Lagni sun eebbifamanii, hidha daamiin sun eebbifamuudhaaf haati Oromoo booyuu qabdi. Maaliif haadha biraa taboochuun agarre? Ollaa sanitti haadhuma Oromoo agarra. Dargaggeessa Oromoo agarra. Shamarran Oromoo agarra habooyu. Haduu kan jireenya jijjiiranna yookaan roorroo jalaa dheeysa dheefa deemu kakaratti dhumu. Tufaan quba qabdi. Ijoollee meeqaatu Yuuroppaa tana jira. Osoo achi ni deemna ja'anii bahar keessatti qurxummiin hirbaata godhatte meeqaa jira. Hundi keenya ni beekna. Nuti nu laaleessa. Akka haadha Oromootti, akka intala Oromootti, akka nama Oromootti, akka ilma namatti nu laaleessa. Namni tokko nurraa du'uun nu dhukkubsa. Garuu ummata Oromoo, ummanni Oromoo maalirra jira? Maa waan akkanaa dubbatta? Oromoon kana bira kutte, nuti nama afaan Oromoo nuu qabuutu masaraa mootummaa keessa jira siin ja'an. Haya, duba ati yoo Oromoon kun nuu tahee jaalannee maa nuu dubbattaa siin ja'an, akkam taata? Mee kana deema, carraan sii kennuuf fedha waan kanarratti, laga hidha kana, hidha lagaa kanarrattii fi waan adde Tufaan jette kanarratti yaada dabalataa nu dabale. Mute irraa fuudhee kana deema. Haye, aadeffannaan Itoophiyaadhaa akkuma dur dhageenye sanatti jira. Kan Oromoon amanes amanuu baates waan nuyi ijaan arginu. Kaleessas warra du'etti badee, har'as akkasuma. Itoophiyaattiin ammaa kun kaleessa lafee Oromootiin ijaaramte, kanaaf weeddifnaadhaan hayyee ni beekna kana. Itoophiyaattiin har'aa kun lafee Oromootiin gad dhaabbatte. Hayyee, kana numatti walii galla. Lafee biyya kana keessaati kan isaan ittiin sooratanii jiraatan beekama akka ta'e ni beekna. So maal jedharree, barii Itoophiyaa isin balfitan kun, Itoophiyaa isin diina Oromooti jettan kun, Itoophiyaa Oromoon gad dhaabeedha. Wallaalle nuyi kana inumaa beekna. Garuu sirnattii gaafa gad dhaabe, Oromtichi gad dhaabe kan Oromoo godhee gad hin dhaabne. Kanaatiif biyyattiin keenya miti, nuyi biyya qabna, biyyi keenya Oromiyaa gaafa jennu, Oromoomti keenya immoo deebisee maal jedhe? Gatii abbootii keetii balleessitee, eeyyee, gatiin waa'ee hin baasne kooyyuu dhala koof bu'aa hin qabu. Sayyoo namanne waanni Itoophiyaa kun akkuma kaleessa dheengaddaatti itti fufuunsaa dirqi. Amma yoo lafee keenya hin cabsine, yoo dhiiga keenya hin dhangalaasne, Itoophiyaan nagaan argattu. Kun isheef suusii araada. Yeroo hundumaadhaa gabbarri gabbaramu Itoophiyaa jiraachisuudhaatii fi lafee Oromoof dhiiga Oromooti. Hayyee kan jedhutu jira. Kun gootummaadhaa kan jedhutu jira. Anaaf kun albaadhummaadhaaf badummaadhaa kan jedhu moo, ani moo warra akka kiyyaa moo akka kana ittiin jedha. Bar ilmi araddaa abbaa isaan ijaarre, ilmi seenaa abbaa isaan tiksine. Intalli seenaa haa abbaa isheetii hin tikfanne, intalli araddaa abbaa isheetii hin eegne, kan qe'ee isheetiirra ormaaf dhiichistu, kan qe'ee isheetiirra ormaaf boossu akka Oromoo addunyaa kanarra hin jiru. Siin du'aa ittiin jedhe, si jaalladheen sii du'aa yoo ittiin jedhe ilmi jilbasaa keessaa ba'e, ilmi sirni mootii guddifate moo of ajjeesii. Ani ormaaf ani kanan garboomee bare sirna abashaadhaatiif Oromoon gadhaabeefan garboomee bare isumaaf hojjechaan isumaaf du'aa kan jedhutu danuu. Anamma Galatoome. waan dheengadda mormor guutamee xumuramuu isaa irratti waan baay'een nan ajaa'ibe. Maaf nan ajaa'ibne ree? Waan lama. Dhaloonni achitti dhattee dhiichiste sun seenaa abbaa ishee hin beektu, gola abbaa isheetii hin beektu, waan abbaa isheetii ishee hin yaachisu. Kanaaf nan ajaa'ibdu. Lammaffaa immoo biyya hin beekne hin yaadan. Kaleessaan Oromoodhaan waan tokko quba ishee hin qabaachisu. Bar abboonni keenya warri waggaa 25 dura, 30 dura, waggaa 40 dura dantaa Oromoo kana seeraan beekan amma ammaatti jooranii jiraachaa jiru. Namni quba qabu hin jiru. Isaanii afaan Oromoo isaallee hin beeku, Amaarifichas akka waan hin beeku, zaranyootaa ittiin jedhan. Abboota keenyaatiin. Lafi abbootii isaanii otuu isaan lubbuun jiranii jilbatti kaatee jenereeshinii cabsu kana maal isaa komatta? Innuu saree irraa garaagarummaan isaa xinnoo tokko. Sareen biyya keessanitti kabaja qabdi akka biyya keenyaatti hin jedha maleessa. Sammaaf siin jedha, mormortu guute gaafa jedhanii guutamuu mormoriif na caalaa eenyu gammada? Bar koosti sheeriin kaffalee an barataa yuunivarsiitii afaan guutee utuu hin nyaatin koosti sheerii kiyyata achi jira. Barataan koosti sheerii kan amma ittiin rakkachaa jiru ofirraati itti kaffala. Kan na caalaa gammadee hin jiru. Gaafachi dhaqan immoo akka jedhani bari mormorii kan sabaaf sablammiiti jedhan. Haa jedhee manni ise gaan gaafa isaan kan sabaaf kan sablammiiti jedhan haa jedhee inni ise. Burqaa isaanii madda isaanii gaafa kan sabaaf kan sablammiiti jedhanii addunyaan Oromoo Amaarinyaan beekti. Argiteetta? Addunyaan Oromoo aadaa warra sanaan beekti. Oromoon akkeetti fudhateera bar kan dhiichisaa jiru kun kan dhaqee guutamuu isaatiif dura naannee gammadee miira isaa ibsate kun miira kan isaa ibsate miti. Maqaan isaa Oromoo, idooloojii namni ittiin jedhu Oromoo, garuu kan inni dhiichisuuf kan inni ittiin addunyaa wajjin quba wal qabaachaa jiru kan isaaniiti. Kaleessas abbaan isaa akkasuma ture. Maaf karaa abbaa keetii irra hin deemtu namaan jechuun, maaf hirribaan Hin kaatu dandeessu. jechuun biyya kanatti yakka baddu. Sababni isaa warri abbaan qajeelche qajeeltoodhaatiin godhate hundi isaanii harkaa waan qabanii nyaatanii illee garaatii waan qabanii maqaallee hin qaban. Sirnichi bar caasaa tokkotti achi gortee naan hin jedhin malee kaleessa Baaroo Tumsaa faa, Jaarraa Abbaa Gadaa faa, Waaqoo Guutuu faa kaleessa ani Islaamaa, ani qottuudhaa, ani tikfattuudhaarraati, ani kiristiyaanaarraati, ani Oromoodhaatti guddadhaa jedhanii lubbuu isaanii aarsaa godhan. Ani Oromoodha ofiin jedhii. Argitee, ilmi isaa inni ani Oromoodha ofiin jedhee abbaa isaa irraa fudhate lafi abbaa isaa boolla keessaa baasee gataa isa lubbuun jiru moo jilba kaatee cabse. Kun ilma ilmaa miti, kun intalaa miti. Hin beekan egaa. Kana moo hin beekan. Garboomni isaanii garboomni isheen ammaadhaa abboonni akkas jedhuun galaanni gaafa nama nyaattu boosisaas hin nyaattu, bar kolfisiisaas hin nyaattu. Bar lubbuu kee fuudhaa jirti akka ati lammaffaa dachee kanarra hin jiraanne, akka ati lammaffaa qilleensa hin baafanne yeroo dhumaatiif hafuura si kuttee of keessatti awwaalaa jirti, garuu kolfisiisaa si nyaatti. Itoophiyaan Oromoo akkas gochaa jirti. Kolfisiisaa, sossobaa bar Agarsiisa. Bara dhagaan lubbuu namaa caalu keessa jirta bar. Bara ispaaltiin dhiiga namaan hojjetame lubbuu namaa caalu keessa jirta. Geemii warri beekana beekan gara siyaasaatti waan hundumaa naannessita yeroo namaan jedhantu jira. Ani ofii kiyyaan siyaasarraati qoodan qabu hin beekullee dhugaa sabichaa iyyuu dubbadhee hin finneessaan siyaasatti naannessa. Mormoriidhaaf gaafa warri sirna mootii jala naannoo kun deemuuf jedhanii Qixxa afuritti rakkoo kaasan. Garatii Dirre Daawwaatti haadha gadameessatti daa'ima lama baattu sodaa tokko malee adda ishee keessa rukutu. Buqqee sammuu isheetii keessa rukutan. As Gujiiti immoo haadha ulfa ji'a 9 kan fardallee yaabbattee biran darbine, dubartii kabajaa haadha gadameessatti baattee deemsaaf jirtu adda ishee irra rukutan. Wallagatti gabboon immoo nama iddoo tokkotti rashanan. Oromoon gaafanni sanatti wal gaafatu Mormoriin eebbisuu gabboon. San quba qaba Oromoon. Yoo quba qabaate iyyuu dhimma irraa hin qabu. Namni waan sabaa haa ta'u akka afaan si'anaatti faaraa ittiin jedhaniiru. Akka afaan ammaatti. Akka afaan ishee ammaa baafatanii. Nu gaafaara. Rakkoo saba keenyaa dubbachaa dhuma. Faarota gaa nuti akkasuma. So maaltiin jechuuf jedheen, waan hidha laga Mormor kanarratti sagaleen nuti dhageenye hundumti isaa 100% sagalee keenya miti. Mormor garuu kan keenya. Hidhichi kan keenya. Akkas. Boramma hidhi kun Oromoon fayyada. Utuu sirni kun jiru Oromoo 0.05 hin fayyadu. Mee ibsaa isaanii ammaa irratti ilaallata. Gara biraatti mal. Hojii isaanii sabayyuun gurguratanii laga gurgurachuun itti ulfaata. Abadan itti ulfaata. Tasuma haadhayyuu bar eewudha Dookter Gammachuu, Dookter, no, Koloneel Gammachuu Ayyaana. OPDOn amaniin OPDOn haadha ishee gurgurachuu irraa ta'e boodatti hin deebitu. Sirri. Sirri. So argaa guddanne argaa jirra. Warri warra kanatti kolfaadhuma yoo itti himte malee aaraa itti himteennaan isaaniif milkii wayitti lakkaa'u. Lakki baddee gaafa ittiin jettu yoo kolfaa itti himte malee yoo itti dhuguma jettee itti himte hin jiran. Afaan amma Oromoo akkamii jira, atumtuu quba kan qabdu Abashaa dhaate, Abashaana Abashaanaa gaafa ittiin jedhan haa odee kan lafaa ol koo meeqa qabna. Kalee diqaalomuun jenere diqaalomuun biyyattiidha. Itoophiyaan akka miiccetti cuunfitee hafte. Oromoo baay'ee akka miiccattetti cuunfattee hafte. Gogaa iraa jecha dullumatti jira, gara dhumaatti jira. Akka kanatti itti fufnaan warra akka koo, warra akka keetii kun utuma kana hidhanii dulloomuu, generationiin dugda duubaadhaa xinnoo ture Abashaan anyisiin jedha dhufee achi as. Akkuma amma itti jiru kanatti. Sirnis diqaalome, dhaloonni sammuun isaa diqaalome, afaan inni dubbachaa jirullee afaan diqaalome sana. Kan afaan masaraa jedhanii uumanii sabni tokko kullatti afaan kootii jedhee itti kooluu galetti Oromoon miiliyoonii nammataa dhaqee kooluu itti gale. Lakki Mormor kan sabaaf sablammiitii siin jedhan gaa irra isaa keessa mata dureen isaa akkasiin jedhan. Hin beekan. Gowwomaniin jedha. Kana caalaa maaliin godha ree, lafee keenyaanoo durumaa lafa lafee keenyaanoo durumaa mana jaarratu. Dhugaa keeti. Dhugaa keeti, kara deemaa. Kanarratti dabaluudhaan marii keenyallee gara xumuraa deemaa jirra. Waan ta'eef mee Aadde Tuffaa, taatee yoon tana lixa Oromiyaatti argamte. Reefullee obboleessi keenya maqaa dhawee. Wanni kun yeroo gara yerootti uummata keenya irratti raawwatamaa deemaa jira. Wanni kun duguggaa sanyiin jedhamu. Oromoon gaa bada miliyoona hedduu taateeti akka isaan barbaadanitti dhumuu diddee, irrifamuu didde malee duguggaa sanyiin ta'u wanni kun. Mee akkam jetta? Wallahi Aisha, akkuma obboleessi kiyya, ilmi kiyya jeetti, wanni kun arraami kaas eegalee silaa zabana itti duguggaa fi dhumaatiin fi gadadoon itti ni xiqqaatti jennee yaannu keessatti dachaa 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 uummanni Tigireedhaa godhan caala yeroo bara gaafa Tigireedhaa san bara akkatti keessattuu dubartoonni akkatti gudeedamanii akkatti ajjeefamaa hin turre bar. Waan si ajaa'ibsiisu arra immoo ijoollee lafaa ol kaatuu fi xixiqqoo dhalattee fi tokko guddaa fi manguddoo jalaa hafutti hin jiru ilnaa. Waan si ajaa'ibsiisu akka waan ummata kana kanaan cabsuu qabna, ummanni kun hoggaa takka dhume qawwee tanaan sodaachisu duraanuu onneen keessatti duutee jirti, hanga hafellee akkuma isaan ol ja'anii tumaahu mataadhaan nama hin laalle godhuuf. Keessatti gad caccabsu guyyarraa namni biratti qalamu, namni biratti ajjeefamu, namni biratti bikkarraa buqqa'u kana namni hoggaa laale bar waa'ee siyaasaatii fi waan mootummaan gootu kanan arkuu bar. Maaliif arra jiraadhaahii afaan isaa qabateet arruma jiraadhaahii je'ee jiraata. Ka danda'u biyya san gallakkisee fiituu karoorroo dadhabee onneen isa dhukkubde deemee haa du'u, bishaan sanitti qurxummii saniif haa hiraata ta'u je'ee biyya sanii deemaa jechuudha. Ka immoo deemuu hin dandeenye, amma bakkattoo kana keessatti dhumaatii ammaan tana kana keessatti dubartoota ka ati arkitu, ka rakkate, ka waywaatu dubartoota. Waan na ajaa'ibsiisurraa bakka hundatti amma beeltiinii soggaanii fi dhuftee bikkarraa bikkatti buqqa'anii rakkoon adda addaa irra dhufte, ummanni dhiiraa eessa jiran gaafii natti taate. Eessa jiran? Abbootiin eessa jiran? Jaarsoleen eessa jiran? Dargaggoonni eessa jiran? Dargaggoota hoggaan jee akkasitti deemee hubadhu, biyya keessa hoggaan bar dargaggoonni fi uummanni dhiiraati yoo agartu bar dhumee jira. Irra hedduun isaanii warra jaarsi irraa du'ee jaan dhalaan. Amma dubartoonni bakka san jiran eessatti jennaan, namuma ka ijjatee deemu ka dhiiraatuma siin jaan. Amma magaalaa teenya magaaluma Oromiyaa guutuu keessa nageenyi dhabamee namni dhiiraa tokko halkan gabbahee deemuu hin danda'u. Haajamee dhukkubsatee nama tokko asii fuudhee mana haakimaa geessuu hin danda'u. Maal jennaan, fuudhameet laqaaqamaa jechuudha. Yoo maallaqa guddaa qabaatte maallaqaan bitamtee ni galta. Yookaan deemanii qawweessi harka kaanii torbaan takka si leenjisanii, deemis Oromoo akka ta'etti gaara kana jiraa deemiti ajjeesii jaanii Oromoof Oromoo walitti naqanii wal ficcisiisan jechuudha. Hoggaa kana dubartoonni lafatti hafaa deema, ilmaan kophaa yatiima tahaa deeman. Rakkinni ree duraanuu abbaa manaati deemee qotee kawaa itti fidu buqqa'insinuu isoo hin jiraanne hoota amma gaa mana irra gubanii irratti bikkarraa buqqisanii godaansisanii waan addaati. Sii galee, ani haram oofuu deema, akkamitti eessa deemuu deemti biyyittii tun? Sii galee, maal godhaa jirtiin warri bulchiinsi naannoo Oromiyaadhaa? Maal godhaa jira? Diila ummanni booyu, ilmaan dhuman, xixiqqaan dhumu, huma takka akka waan ilmoon sareedhaa hin du'inii takkatti bar daqiiqaa takkaafillee achi garagalanii hin laalan. Bakkee hundatti yoonii fi arkite, bakka caffee, bakka itti afayaa isaanii itti godhanii fi itti dubbatanii fi kana hunda keessatti wanni kun hin dubbatamu. Sigalee nulla haa dhumaniidha, heddummaatanii jiranii dhumuu qaban. Akka waan maybe 50% of namni Oromoodhaa kun dhumee hangi jiru kun uummanni kaan irra garagalaa homaa kana ni dhabamsiisna akka waan ja'amu. Uummanni aangorra jiru uummata Oromooti. Isaan hoo eessa dhaquu deeman? Eessatti eenyutti galuu deemanii? Waan hedduu nama yaachisaati, hedduu nama dhukkubsaatiis. Namni nagaan bobba'ee galuu dhabee, bikka jirurraa buqqa'ee, waanuma xiqqoo qabu afaan kaatu harkaa butamee ajjeefamee, kara itti sossoo'u dhabee, mala dhabuun nama keenyaa hedduu nama gaddisiisa. Waan kanarra hamaa, Aayishaa tiyya, ummanni biyya alaa hanga duraan isaanii sagalee tahee dubbatulleen, hanga duraan dubbachaa fi ture, amma namuu hanguma saniihuu dhiisee jira. Bas ummanni kuni ummata rakkoo malee rakkatuu qaban akka waan ja'amee darbamee, mootummaa fi ummanninis itti walii galee, warri biyya alaatilleen itti walii galee, hundinuu keenyaahu darbinee ummata kana irraanfannee akkas fakkaata. Garuu saba keenya, saba kiyyaa, wanni isinin irraanfannee nu dhukkubumatti jira bakka jirrutti. Rakkoo tana yeroo gabaabduudhatti mootummaan biyyaatii fi warri silaa amma mootummaan bilisoomte je'ee harka dhahee bakka harkatee fooqii ijaarratee taajirummaa xiqqishumallee taatu, waanuma kanallee taatu deemaa godha. Wal goosisaame siigalee faayiduma garaa keessaniitii fi waa harkatuu qofatti isoo hin taane, mee saba kana, haadhoowwan beelooyte tana, haadhoowwan dhumaa jirtu, zabana dheeraanaa fi kara deemaan jirraadha wajjin bakki nuti hin gahin hin jirtu. Yeroo kana keessatti guyya takka mootummaa ummata kana bira dhaabbatu hin garru. Ummata dirretti beelaan roobni irraa dhaabbatee cafa akka hunda tahaa jiru, kaniifi beelaan miidhamaa jiru. Ka waraanni isaanii milishaan dhuftee guyyaa irraa saamaa ooltu waan isaan qaban. Sii galee, maaliif jennaan, waraana kanallee warra dalaydota kararra dalaguu fi milishaalee ganda keessa dalayduu fi maaliif waan isaanii hin jiru, wanni isaanii kafalamaa hin jiru, deemaa ummatuma kanarraa nyaadhaadha. Ummanni guyyaa isaan kana qallabaa oola. Halkan ifiif waan isaan keessa bulan rabbii beeka. Bakka illee hin qaban, bakka galanillee hin qabanii. Ummanni kun nu yaachisuu hin qabu, akkanumatti itti dhiifna. Maaliif Hin tattaafannee maaliif uummanni kun callisanii itti yaa itti dhiisaniin waan nama gaafachiisaati, hedduu na dhukkubsaa. Dhumaatiin uummanni ifiifuu rakkina keessa jiranii, rakkina rakkina irratti dhumuun, du'uun, biyya isaanii keessatti, lafa abbaa isaanii irratti akkatti gadadoo akkanaa tana arkuun, mootummaan itti dhiisee, daangaalee jiru hunda itti dhiisee akkatti hedduu kuni ani waan uummanni keenya callisuuf na dhibaa. Waan nuti hundinuu callifnuuf, hundi keenya walumaan callifnee jirra, walumaan humaa godhaafii hin jirru, tattaafachaa hin jirru. Meegaa kanarratti maal godhuu qabnaa hin beeku. Carraa gaasumatti hin deebisaa shuu. Bareeda, galatoomi, dhaamsa gaarii dhaamtee. Yoo ka mootummaan dhaamsa kana hojiirra oolchu ta'e, hangama kiyyaan waan mootummaa laalchisee OPDO irraa, Oromoon maal jetti? Titiisa irraa damman eeggatanii jetti. San akkasumatti hin goola baachumaan kaaya. Ka uummata keenyaa ka daayaspooraa ammoo, uummanni daayaspooraa riphisee jira. Ni jiranii, ni jiran. Dhugaadha. Namni yeroo mara rakkoo irraa dubbachuu barbaadu hin jiru. Nulleen akkasuma bara rakkoo irraa dubbachuu hin barbaannu. Gammachuu feena. Uummanni keenyas akka gammadee bilisa tahee jiraatu barbaanna. Finfinnee fi Adaamaa keessa qofatti namni bilisaan jiraatee, Oromiyaa biraa keessa rakkatanii, amma daayispooraa yoo biyya dhayitu barra Oromiyaan bilisoomtee siin jetti. Hayyee, duuba akkamitti hidhaan afaan Oromoo dubbata? Dhiigni lafa lola'u afaan Oromoo dubbata. Kuni bilisummaadhaa jirana. Dhugaa dhugaa walitti himuu danda'u nurra jira. Mootummaan afaan Oromoo dubbatti malee warra Oromootiif yaadu miti. Ni feena, ni hawwina. Amma tuffaa waan ati jette sana anis akka nama tokkotti nin hawwa. I hope they prove me wrong. Akka ani waan an yaade kana na dogongorsiisan nin fedha. Ammoo OPDO tanaatu hin xaaharamtu. Silaa xaaharamte gaariidha. O keessaa keessaa ka ummataaf yaadu jiraate illee ni ukkaamsan, ni dhabamsiisan. Sii galtee? Silaa OPDO tana keessa namoonni ummataaf yaadu heddummaatee, ummatuma kana waan biraatii miti, xiqqaattu ajjechuma kana irraa dhaabe, ajjechaa irraa yoo dhaabe, kabajaan Oromootti adeemsumaani kabajaa nutti adeemanii Isaanis sirrumatti. ni dhufaa jechuudha. Ajjechumaa nurraa dhaabuu hin dandeenye, hidhaa nurraa dhaabuu hin dandeenye. Oromoo hubataniiti tuffatanii akka barbaada. Oromoon karuun dhayitu. Ono borullee numa deeggarti. Arrallee waan feena goonu karuun deemtu jettee ifitti himtee jirti jechuudha. Duuba abbaatu kabajaa ifitti godhan yaa jarana. Malee namni rakkoo irraa haasawaa ooluu fedhu hin jiru. Nutti keenyaafuu akkuma lammii keenyaaf hawwinu, nullee nagumaan jiraachuu barbaanna, isaanillee nagaa barbaanna. Oromoon guutumattuu nagaa barbaada. Hogguu salaamtaa wal gaafatu, akkam nagaa, hogga meeqa walirra deddeebi'a. Nagaa fayyaadha, nagaa fayyaadha. Maaliif? Uummata nagaa jaalatu. Garuu ka propagaandaa ka ololaa kanaa miti. Ka OPDOn Oromoon nagaa fedha je'ee asiin Oromoo ajjeesaa asiin nagaa lallabuu miti. Nagaa dhugaa ka hundee ka jijjiiramaa san barbaada Oromoon. Akkasii isinitti dheeressee, obboleessa keenyatti dabarsaa. Waa'ee lixa Oromiyaa dhiyoo taatee taate kanarratti xiqqoo, maaliif qaamaan illee achi dhaqee waan jiruuf, xiqqoo waan argee fi taatee kanarraa xiqqoo nuuf haa ibsu. San booda gara goolabbii deemnee yaada xumuraa kennannaa. Kara deemaa fudhadhu. Mute irraa kaasi. Uummanni tasgabbaa'uun sirna kanaaf kisaaraa guddaa. Keessumaati immoo uummanni waan nyaatee bulu argachuun warra biyya geggeessaniif kisaaraadha. Nagaa namni jibbu hin jiru. Utuu biyyi kun nagaa argate garuu namoonni mana hidhaatti qixaan danu. Inni hate akkana, inni ajjeese akkana. Kanaatiif tasgabbiin Oromiyaa keessatti akka argamu warri sirnaaf bitamee warri biyya geggeessu hin fedhan. Hin barbaadan. Gara lixa Oromiyaatti yaada garaa garaatu jira. Keessumaati Warri biyya akka isaan itti jiraniitii fi warri baargamaa akka isaan ittiin jedhan walii adda. Takka anaan waan na dhibu wanta anaan gaafa hundumaadha nan dhaggeeffadha. Platformii kana, social media keessaa platformii akka TikTokii, wantoota kana nan hordofa, nan fayyadama waan ta'eef, nan ilaala, seeraa ilaala waan ta'eef, na dhiba, na ajaa'iba naan. Warri kaani faannoon uummata keenya fixee lixa Oromiyaa jedhinaa jetteen na waanuma hin beeku siin jechuudhaati fedheen. Faannoon uummata keenya fixee jedhe tokko, warri kaan immoo lakkii, faannoomti kun iyyuu lamaa, inni tokko mootummaa bobbaase, inni tokko immoo mormorcanii gamaatii dhufanii jedhanii yeroo haasa'anii na ajaa'iba. Haa ta'u. Sadanuu isaanii araddaama tokkoof otuu dubbataniitu tokkoof looguutti tokko jedhan, garuu dhugaan uummataa kanan beeku takkan siin jedha. Faannoo jalqaba Agamsaa kaaste, Agamsaa warra akka Amuuruu, warra akka Abee Dongoroo, warra akka Jaardagaa Jaartee, warra akka Aliiboo kana buqqaastee Shaambuu gashite. Yeroo jalqabaa jirraa organizationiidhaan wajjiniidhaatiin gargaarsa qabadhee deemee waan kana detailiin qoradhee, eenyu hoogganaan, eessaa dhufee, akkamittiin ta'ee, namtichi tokko godinuma sana keessaa bulchaa aanaa tokko ture, aanaa sana akkasin jedhu, Shibbiruu, Shibbiruu Araarsaa jedhama. Shibbiruun faannoon mootummaa balleessuu barbaaddu dhufte waan ta'eef jedheetu nama araddaa isaatii walitti qabee meeshaa waraanaa hidhachiise. Shibbiroo jechuun bulchaa aanaati. Bar OPDOdhu malaan warruma sirni kun guddifate keessaa nam tokko. Milishaa gaafa hidhachiisu, ga'een keenya inni guddaan faannoo ofirraa deebisuudha jennaani, ajaji immoo gubbaa godinaati itti dhufe. Eeyoodha, namtichi kun Mirreessaa fi Xeeruudaa namticha jedhamu, bulchaa godinaa biraa immoo itti gad ergama. Maal jedhee itti ergama? Inni guddaan waraana Adda Bilisummaa Oromooti malee faannoo miti. Faannoon Itoophiyaa jiraachisuuf warra dhamaan keessaa tokko jedhamee federaalaa dhufeera jedhee gadi itti dhaame. Achi Shibbiruun yeroo jalqabaatii fi uummata ijaarrate kana qabatee faannoo dura dhaabbannaan, waggaa tokkoof wayi waajjira poolisiitti hidhan Shibbiruu. Aangoo lammaffaa gara uummataatti hin deebisne Shibbiruu Araarsa. Maal siin jechuuf ree, faannoon sirna Itoophiyaa, maanni Itoophiyaa kana, warra aangoorra jiran kana aangoorraa kaasuu barbaaddu jirti? Eeyyee, jirti. Garuu Oromiyaa keenya jirti. Tasuma tokkoyyuun akka kiyyatti warra waan an argen jecha san arge hin jirtu. Faannoon isheen Oromiyaa keessaatii faannoo jedhanii waamanii mootummaanis balaaleffatu sobeetu. Ajjeesettee meeshaa waraanaa laattee fi durgoo baastee fi bakka isaan jiranitti qallaba kuttee fi diina kiyyattiin jetta, waan akkasii hin jiru. Faannoon lixa Oromiyaa jiran guutummaan isaanii meeshaa mootummaan laateef uummatatti dhukaasan. Nama kurna kurna takka digdammaan takka uummata araddaa keessa buusanii, uummata araddaa hidhachiisanii, uummanni araddaa kun warra nama 15 mootummaan dhoksee gashe kana faannootu iddoo biraatii dhufe akka inni amanu godhanii, siyaasni achii warra waa beekna, barnoota baargamaa kana baranne ittiin jedhan sanarra iyyuu uummata iyyuu burjaajesseera. Sababni isaa harka tokkoon leenjisee fidee galcheetu meeshaa waraanaa immoo isaanitti kennee hiisiseetu rukuchiisa. Isaan keessaa malee gadda Dongorootti waan ta'e waan afarsan tokko ajajaa tokkotu du'e kan mootummaa keessa. Maal jedhan? Utuu waraanuu du'ee, dhuguma uummanni si argaa jira, utuu dhukaasuu du'e. Namichi sun olitti ba'ee Mirreessaadhaan maal jedhe? Isa baranaa nan du'a malee faannoon uummata kiyya kana hin rukuttu jennaan, situ ajjeefama jalqabannaan du'e nan du'a jedhee dhaqee Mirreessa isuma godina bulchitu boodaan rukute seeliisa. Mootummaan maayidiree qaamni keenya iyyuu achi keessa ajjeefameera. Uummanno ilaa kunoo qaamni mootummaa iyyuu nu keessa ajjeefameera. Taphni siyaasaa hamma kanaatti gaffageessaniitu uummata irratti taphatan. Namni quban qabu. Faannoon achi lixa Oromiyaa kana keessa jirtu utuu warra mormor ceetee gamaa dhufte ta'eeti godina Shawwa Lixaa Noonnootti eenyu geesse? Gindabaratitti eenyu geesse? Darraatti eenyutu geesse? Maal taateen Gujiitti ta'uuf taateen lixa Shawwaa kanatti ta'aa jiru wal fakkaata. Qaama garaa garaati wantu isa Gujii keessaa mootummaatu harkuma isaan kuta gochaa jira. Morma kutee amma waadara haphalaa irratti fannisutti ka'e. Isa akkamitti hojiin isaanii immoo wal fakkaata. So uummanni faannoon amma bobbaatee Oromiyaa duguugaa jirtu kun faannoo jalqaba jarri ministeerri gubbaati miiliyoonaan lakkaa'anii fuuldura keenya dhaabbatanii miidiyaa irratti maallaqa laataniif sana. Faannoo isaan gad dhaaban sana. Uummanni sun akkamitti jirare? Amma laal gara sanatti utuu hin deebiin waan takka hin jedhu. Saayitii ammaa kana yeroo amma amma nuti asiiti haasaa jirru kana Harargee ba'aa keessaati Harargee Bahaatti waraana geggeeffamaa jira hamma gaafa ta'aa jirru kana. Araddaa Tamaam jedhamu keessatti Liyyuu Haayiliin amma saayitii tokko kan hin guunne fuuldura nama afur ajjeeste Araddaa Tamaam keessatti Harargee Bahaatti. Ilaali immoo hoo nama nasibuu maan ona lataa lataa sibuu ka jedhamu Wallagga Lixaa keessaati immoo sobdee maraatte ati fayyaadhaa jedhanii nama takka ajjeesanii ba'an har'a. Amma. Eshi taateen Harargeetti ta'aa jiru ammaa kuniitiif Harargee Bahaatti ta'aa jiru ammaa kuniitiif taateen amma Wallaggaatti ta'aa jiru kun kan amma har'a ta'aa jiru kun akkamittiin ol fakkaate? Taayimii amma haa ta'aa jirru kanatti jecha. Namoonni amma Harargee Bahaa Raddaa Tamaam ammasiin jedhu kana keessatti uummanni hundumtuu faffaca'ee jira. Amma kanan isaan irraa odeeffadhe ofii kooti amma quba qaba. Yoo baay'ate saayitii tokko kan hin guunne dur. Kan lixa Oromiyaa Abee Dongooroo sana qofaa miti. Abee Dongoorooti immoo dheengadda kaleessa malee dheengadda uummaticha walitti qabaniitu araddaa kee buqqaatanitti deebi'aa amma jechaa jiru. Nama daannoo jala dhokatu tokko iyyuu hin qabne. Akka jechuun shantama shantamaan kudhan kudhaniin dhibba dhibbaatiin si ajjeesnee si fixaa deemnaa. Ittiin jechuu isaanii. So kun abbaan amane amane abbaan dhiise dhiise booca mootummaan booccatee kadamuu natsaanan jedheetu dhiigarraati ani bilisaa jedhee harka isaa xaragateetu harka biraan immoo ajjeesaa jira. Ofuma isaati. San namni beekaa kan beeku jira kan hin beekne jira. Kan utuu beekuu qofa faannootti hirkisnee dhuma uummata keenya gargaarra jedhus ni jira. Ni hin beeka kanas. Qoy siyaasa karaa kanaan taphadhaan immoo kan jedhee akka itti haasa'us ni jira. Kan immoo utuu beekuu isa utuu beeknu huubaa wajjin jette sareen jedhan utuuma beekuu kan achitti nyaachaa jirus ni jira. Dantichi akkas miti. Sirni kun Oromoodhaatiif hin malle nam jedhu keessaa dur durii kaasee nama jedhu keessaati tokko ati. Garuu akki nuti itti ilaaluu qabnu keessumaati warri baar warri galaana gama jiran lakki dantaa uummata kanaa waan an beekuun irraa dubbadha warri jedhani taateen achitti ta'ee jiru harka mootummaan akka ta'e yoo hundumtuu beeke gaariidhee nama amanu keessaa tokko. Furmaanni maaliree? Nam lama kadhachu. Kolfaa kadhanna. Tokko orma sirnicha geggeessan sana keessaa maaloo abbaaf haadha keessaniiti. Maaloo jarri suni harkaa gara afaaniiti. Waan biraa dhiitaati hamma isinii danda'ametti nageenya isaanii tiksuu yaalaa. Dirqama gaa gaafa waan uummataa jettu harka harka keessa hin jirre sana waan isaan gochuu hin dandeenye gaafatte. Seenaadha bor nutti isheen akkasii nutti nafiniidha malee hin godhan. Tasgabbaa'uun biyyaa isaaniif kisaaraadha siin jedheera waan ta'eedhaatiif jecha. Oromoo jedhanii of waamanii waanan uffadhu waanan qabadhu afaanan dubbadhu dubbatanii hamma akka dheengaddaa sana hin godhinitti tokko isaaniin kana kadhachuu lammaffaa immoo uummanni galaana gama jiru kun nuffuun irra hin jiraatu jedhee nama amana. Lubbuu tokko illee guyyaa tokko haa bulchanii. Nuffuun nurra hin jiraanne hamma danda'e nam lamallee haa ta'u nam takkallee haa ta'u. Danda'uu yoo danda'an malee dhumaatiin keenya alanaa ulfaataa jedhaa haasaan kiyya dheerate dubbiin harkaan dhumne ulfaadha. Galatoomii karaa deemaa keenyaa gaa amma gara goolabbii waan jirruuf adde Tufaa Fincarraa kannaa yaada cuunfaa ka waliigalaa ka uummata keenyaan ga'uu barbaaddu nuu dhiyeessi. Galatoomii, galatoomaa isin hundinuu. Wanniin jedhu, yaanni silaa yeroo hunda nuti haasawa akka ajaa'ibaa haasoyinaa, hayyoottanni haasawanii, Oromoon haasawatti beekama. Garuu yeroo hedduu furmaatatti achi hin deemnu, waan furmaata nuu tahaa kana hin kaafnu, waan furmaata nuu tahaa sanillee itti yaannee hin goonu. Wanniin dhaamu akka nama takkatti, akka mataa kiyyatti, amma ummatoowwan ummata aangorra jiru, warreen Oromoo ifiin ja'anii Oromiyaa bulchaa jirtan, isaanumaaf hin dhaamsa godhuu barbaada. Si wanniin an jechuu barbaadu, daangaan Oromiyaadhaa guutuun, warri daangarra, Oromoon daangarra jirtu guutuun, roorroo addaa ta isin quba hin qabne, namni tokko ka alaa fi keessaa quba hin qabne rakkachaa jiranii jechuu. Daangarraa buqqifamanii, keessattuu karaa Somaaleetiin cidhaaksanii fi karaa Baabbilee fi kana karaan olii kunii akka malee dhiibbamaa jiranii, guyyarraa dubartii gudeedaa jiranii, miidhaa hangana hin jaamne ta'atu dubbachuu hin barbaanne hedduutu jira. Akka xiyyeeffannaa karaa saniif kennitaniin kabajaan ummata mootummaa bulchaa jirtan, akka xiyyeeffannaa ummata kanaa, ummata daangarra jiran, ummata keenya kan Oromoodha akka kennitaniif. Maaliin kennitaniif? Waan gabaaba, maallaqa keessanillee hin baastan. Milishuma ijoolluma ganda keessaa beera jalaa dhiiruma guurtanii, dargaggoo lafaa ol kaatee boru barattee haadhaaf waa gootu ta guurtanii fuutanii, qawwee harka keessanii Oromoo fixaa jettanii gaaratti achi qajeelchitanii bishaan gootan san, sanuma daangarratti achi bobbaasa. Eefa du'uun hin oolamin, biyya isaanii daangaa eegaa haa du'an. Akkasii miiree? Du'uun du'a eefa taatee Oromoo walitti naqinaadha. Si ni jiraami, warra gaara jiru walitti hin erginaadha. Warri gaara jiru dhufee isaan miidhaan jiru, isaan tumaan jiru. Isaantu barbaaddatee itti dhaqaa jira malee bakka isaan dhaqanitti bishaan ta'anii deebi'anii. Saniifuu ani ummata kana, duuti du'aa eefa taate, obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoodha. Shabaabban Oromoodha. Duuti du'aa eefa taate, obboleeyyan keessan ka dubartii gudeedamaa jiranii, buqqa'aa jiranii, ajjeefamaa jiranii, daangaa keessan tiifadhaa dhaqaa. Sanitti irra galata harkattan, borullee seenallee isin gaafatti, islaamata ajrillee itti harkattanii jechuudha. Kan lammadaa kaniinan jechuu barbaadu, nageenyi Oromiyaa guutuu keessa hin jiru. Waan si ajaa'ibsiisu, biyya itti dhalattee itti guddatte keessatti baadiyyarraa kaatee hadaamaa dhuftee bobbaatee galuu hin dandeessu. Karatti si dhaabanii jechuu, si dhaabanii mattaawaqaa waan mattaawaqaa si gaafatan. Biyya teeti afaan kee isoo dubbattu, isoo si arkan. Si galee, eessa lafa tamirraa dhufte isoo si arkan mattaawaqaa si gaafatan. Bobba'anii galuu hin dandeenye hawaasni. Ijoolleen dardaraa mana manarraa baatee mana barumsaa dhaquu hin dandeenye. Yoo akii namaa libraryitti takkaa yuunivarsiitiitti itti halkanaawee deemanii mana deebi'uu hin danda'an. Karaa kana butamanii, karaa kana kutanii, habeen isaanii dhabamaa jechuudha. Kun ilmaan Oromoo shabaaba biyya tanaaf ta'uu deemu, fuula dura biyya tana jiraachisuudhaa deemu. Ilmaan kana hin fixinaa bilaashitti. Dura nageya biyyaa eeguutu barbaachisa. Warroottan biyya bulchaa jirtan, Oromiyaa keessa, Oromiyaa irratti bulchaa jirtan, dhiifama naaf godha. Warroottan kana akkuma biyya ni guddisna jettanii mana namaa caccabsaa jirtan, mana hiyyeessaa caccabsaa jirtan, qabeenya hiyyeessaa. Arra kooskii xiqqoo takka hoggaa banate gibira 50,000, wanni achi shaqanni achi keessa jiru 50,000 mi 10,000n ta'u, 50,000 fidaa jaanii, namtichi hulaa cufee ifirraa ka'ee sadaqaa kadhatutti seenaa jechuudha. Warroottan akkanaatiif hin jee, bikka ummata kana cinqitanii, jiruu if wallaalanii, dalagachus wallaalanii, biyya gallakkisanii takkaa sadaqatti kararratti kukkufan, ummata kana toohadhaa. Ummata kana akka nagahaan bobba'ee nagahaan wal keessa galu godhaa. Akkuma biyya guddisuudhaaf irratti xiyyeeffattanitti nageenya biyya teessanillee eeguu xiyyeeffadha. Bordachii qulla guddaa bulchuu deemtanii hoggaa ummata kana fixxan. Hoggaa shabaabni dhumee nama gurguddaa qofatti hoggaa hafe maal bulchuu deemtan? Isinumaaf ifumaa ja'ati, ummata kana toohadha. Ummata kana eegaan dhaamsa kiyyaan gama kiyyaanii. Kanatti aansee wanniin jechuu barbaadu, wallahi waa hedduudha silaatanii fi jaamtu silaa dhagahamte, garuu maal fiddaniidha, maal gootaniidha? Warri hanga kana dura dubbatee lubbuu itti kannee, lubbuu isaa qaalii itti kafaleehu takkaa xiyyeeffannaan arkanne, gaafii gaafatameef nam tokkolleen xiyyeeffannaan arkamne. Garuu obboleeyyan kiyya kan biyya jirtan, kan rakkina kana keessa jirtan, rakkinni jireenyaa biyyarraa isin baasaa jirtan, shabaabban boruuf tahuu, hegareedhaaf tahuu kan eeggachaa jirru, bishaanitti deemtanii lubbuu teessan kannitan, obsaa. Sii galee? Obsaan warrooman jette duraanis Oromooni. Rabbiin isinii wajjiin haa jiraatu. Lubbuu teessan achitti lubbuu bakkaan dhabdanii, lubbuu san ibidda sanirra caalatti hin deeminaadha. Obsaan wal qabadhaa. Namni biyya jirtan, shabaabban biyya jirtan, wal gargaaraa, wal cinaa dhaabbadhaa. Ijoolleen ta baadiyyarraa dhuftee magaala galtu, bakka deemtu wallaaltee karaa deemtu ni bira irratti teessuutu jira. Sii galee? Saniifuu insha Allah wal gargaaraa, wal bira dhaabbadhaa, obsaa, guyyaa takka isiniif bariitii jechuun barbaada. Kan gargaarsa namoomaa hoonii fi itti as deebinee, Aayishaa tiyya, gargaarsa namoomaa kana yeroo takka ilmi namaa waa namaa godha. Daqiiqaa kintaala takkaa fi zayitii habbaa takka fuutee ummata rakkatu kanaa geessite. Ummanni kun guyyaa 2 booda ammaas deebi'ee rakkinni isaanii rakkin. Yoo ummanni mootummarra jiru kana rakkoo isaanii tana hin furre, rakkoon tun amatarraa amatatti deemaatuma deemti. Waan yeroo hunda deebituuf jecha ummanni ala jirus dadhabee irfirraa duuba jechuu eegalee. Ummanni biyya keessa jirtan, warroottan mootummaadha, please, waa takka jechuu hin dandeenyu. Isintu harkaa qaba, waa godhuu dandeessan, humniti teessan, dachiin harkaa qabdan, waa hunda harkaa qabdan, dandeettii qabdanii ummata kanaaf rahmata godhaadha. Ummata kana ijaan laalaa. Aangoo tana boru irraa deemtan, takka boru irraa duutanii, seenaa ilmaan keessanitti hafaa, isin booda itti haftanii. Hanga jirtan waan gaarii, waan seenaadha dalagaadha. Nageenya biyyaa eegaa, nageenya daangaadhaa eegaa, rakkataa gargaaraadha, rakkataa bira dhaabbadhaan isiniin jaa. Rakkatarraa waa fuudhuu miti, rakkataa waa kannuu baradha. Irraa fuudhuu mi waa kannuufii baradha. Fooqii ijaarra jettanii miskiinaarra daabboo afaan kaatee bulurraa waa fuutanii fooqii ijaartanii, fooqii sunuu isin hin fixin. Isa fooqii jettanii lafa tolchina jettaniiti biyya guddisuun humaa rakkoo hin qabu. An rakkoo ittiin qabu isin jaaruudhaaf, garuu miskiina harkaa biddeena isaanii, daabboo isaanii harkaa hin fuudhinaadha. Rakkataa if keessatti ilaalaan dhaamsa kiyyaa. Naaf jiraadhaa, galatoomaan, tanuman jedha. Galatoomii tufaa teenyaa. Obboleessa keenya kara deemaatilleen yaada cuunfaa kagoo labbii nu dhiyeessi. Waan sadiin walitti butee kaasa. Takka waan Walloon kaasa. Takka immoo waan narraati namni dhaga'ee hin beekne takka, jechuun baay'ee narraa hin dhageenye wayii takka biran naannaa malee detail waan hin kaasne xinnoo tokkon irraatii kaasa. Isa fuuldura garuu hiriyaa keenya tokkotu dhugaatii alkoolii kana dhugaa guddatee gaaf takka itti hime. Mucaa nanaa dargaggoon, hin dhuginii, dhuguun sirrii mitii jennaani, umurii ijoollummaa kiyyaan itti dhabe, birrii baay'een itti baate, akka ati ilaaltu kana miti. Wanti siif hin taane hundumtuu akka waan naan taanetti naan lakkaa'e, naaf naa ta'eera, kan naa ta'e naa dhiisiiti, kan naa kan tii ta'e naa wajjin jiraadhu, waan baay'een itti baatee jedhe. Gara dubbii koo isa takkaatti hin deebi'a. Kan naa ta'e naa wajjin jiraadhu jedhee, kan naa ta'een, kan na jaallatu, kan isaa ta'een naa wajjin jiraata. Ani immoo kan naa ta'een eenyu wajjinuu jiraachuu malee. Takka dhaamsa kiyya guddaa. Walloon ija walirra buufachuu hin qabu. Ila sillim jechuun isarra hin jiru. Walloo amma araddaa walitti naqaniiru niin beeka. Nan dhagaa akka isaan araddaan sun kumaara guddaadha. Garuu baay'een deemu nan beeka sana. Sababni isaa uummata daqiiqaa tokko gidduutti walii galuu danda'udha. Taphatan kumaaricha yoo namni argame walitti araarsuu danda'a. Kumaara isaan gidduu buusan niin beeka, quban qaba waan ta'eef, garuu Walloon sillim jechuu qabu. Sababni isaa battala itti mootummaan kun liyyuu haayilii itti bobbaasu hin beeku. Waraana gaaraa wajjin walitti dabalee. Sababni isaa daangaan sun Oromoofis Walloofis baay'ee murteessaadha. Walloon yoo danda'ame meeshaa waraanaa qabu kan awwaallatu awwaallatee, gaafa hundumaa akka waraanni isatti dhufaa jirutti beekee tasgabbaa'ee yoo hin teenye, ganama tokkicha kaanee Walloo guutummaatti barbadaa'ee jechuu dhageenya. Akka isa durii sana, akka isa gaafa gamaa gamanaatiin kaan karaa Kombolcha daandii garaa garanaatiin itti duulanii sanatti, akka bara Miniilik sanatti badoomni badduun gara isaaniitti qajeeluuf deemti. Kan dhaamsa kooti. Walloo rafuu hin qabu. Namni Walloo eegu yeroo hundumaa ija tokkoon dunuunfatee ija tokkoon ilaaluu qaba kanan jedhuutiif. Sababni isaa Oromoon ammuma duriiyyuu immoo quba qabaachuu hin danda'u. Kana booddee hundumatu suuta suuta rakkoo jalqaba Walloon hirmaate reefuu keessa jira waan ta'eef. Kun dhaamsa kiyya isa jalqabaati. Daangaa kanaa ijoolleen gaara jirtu maaliif hin hedduu jedhu. Nan kolfa gaara. Orooma jalqabaaf inni waa xinnoo tokkittiin irraa jedha malee baay'een jedhu. Daangaa kana ijoolleen gaara jirtu maaf hin hedduu jedhu. Riphee lolaattiin hin jenne, riphee lolaan daangaa hin eegu bara. Yoo akka daangaa eegu barbaaddanii mootummaa godha. Mootummeessaatii ilaala. Ati eenyu kan naan jedhan danuudha. Eenyummaa kiyyaa miti, reality jiruun isinitti hima. Isinis riphee lolaattiin jettanii riphee lolaatiin nu eegiin jedhina. Erga riphee lolaattiin jettanii. Akkuma inni ani mootummaadha ittiin jedhe, mootummaadha ittiin jedhe, atis mootummeeffadhu moo tikfamuu yoo barbaadde. Reality masiniin jechuuf. An tasgabbaa uummataa malee dantaa siyaasaa irraa qoodan qabu, dhimma kiyyaa miti. Garuu qaama ittiin maqaa xiqqaadhaatiin waamtu na tiksattee waamin. Si tiksuudhaaf miti, sirna jigsuudhaaf yaaliin itti jiru waan ta'eef kana beekiif. Kan dhugaataan sitti hima dhugaa. Kana dhugaa mataan fuudhee sitti himaa jira. Ani uummata keessaatii immoo isa uummata isaa jaallatu ofiin jedha. Lubbuu kiyya tokkicha ani eenyutti waan Harargee kee, Walloo kee, Wallagga kee, Tuulama kee, Baalee kee, Boorana kee, Gujii kee, Harargee hundi ishee anaaf Oromoo kan taate hundumtuu naaf takka. Garuu dhugaa kana beekaa fi yoo barbaadde shanee ittiin jettee, yoo barbaadde riphee lolaa ittiin jettee, na tiksii hin jedhin. Isa jalqabaa afaan kee irraa mootummaa ittiin jedhe. Ilaa kun mootummaadhaa jedhe. Mootummeeffadhuutii immoo na tiksuu dadhabdee itti gabba'iiti arrabsi yoo barbaadde malee arraba lakkuu lamaatiin gamanaati arraabaa gamanatti arraba gargar hin tarsaatin arraba kee. Sirrii. Maqaa akka barbaadde gochaa jecha. Kana yeroo jalqabaa maafan jedhee, maaf nun tiksuu, maaf si tiksa? Si tiksuudhaaf bobba'e miti, sirna jigsuudhaatiin uummata Oromoo mootummeessuudhaatiif ba'e. Maqaati itti moggaaftu sana anillee niin beeka, yeroo takka takka isatti waamtuunis waamuun malee hin ta'a. Garuu sirna mootii an ciru mataayyuu, sirni kamiyyuu haa dhufu, sirna mootii nama hin jaallanne keessaati. Takka. Oromticha sabboonaadhaati, lakki, ani akka Oromoon kaleessa jiraachaa turetti jiraachuudhaaf hin dandeenye. Garuu Oromoon nan jaalladha. Kana maaf hin siin jedharee, mootummeeffadhu malee isaati dhodhommoqaa.